Qortu. Mee dubbii amma dubbatte kanaaf ragaa wangeelli jecha namaati jedhuuf ragaa. Ana waamin quraan amma dubbatte macaafa amma dubbatte macaafni wangeelli jecha namaati kan jedhu ragaa. Sagaleen ki baay'ee fagoodha qortu. Saayinsonni kan dhiisanii fi quraan abduu laaqamaa waan ta'eef. Dubbataa argamoo? Akka ajaa'ibaatti dubbataa ree. Reefirri baaqaa harta fakkaata. Yemee maal jetti qooshi? Lakkaan reefirri baaqaa hin jiru. Ganama bariin ka'e hojjedhaa rafa dhukkubsataa dhama fayyaadha bar. Yookiin namaa walloltee dhufte ta'a akkas taana? Lakki namaan wallollee no. Sagalee qitti qooshiidha yookiin nama irri baaqee yookiin nama lolee dhufe fakkaata. Anyway sagalee natti dhageema naan rakkoodhaa miti. Sagalee kee durii miti jechuun maaf hin jedhe. Guddifadhu intini ispiikii moobaayilii keetii guddifadhu. Na guddifadhu? Ispiikerii isaa guddifadhu itti dhaggeeffatu. Okay, guddifadheera dhaqaan olee macarashaarra kan abdii faatti dhaqama wantooti qooshoon ta'e malee. Inshallah. Khair. Nagama amma dubbadhu isti kan kiyoonatti dhaqama. Akkan siin jedhe. Ishi bareeda ammayyee. Akkan siin jedhe. Akkanaan jettu. Dhaggeetteerta? Dhaggeeffadhu. Saayinsistoonni kan dirrafaan dubbatu isanii quraanaaf julaaqamaadha jedheen jira barreesse. Kanaaf laaqamaarraa waan dubbatanii jedhati immoo macaafni qulqulluun jecha namaati jecha namaa ta'uusaa ragaa fidin jedhu. Macaafni jecha namaati kan jedhu ragaa fidin jedhu. Ayyee. Ammayyuu silaati quraanni laaqamaadha jettee dhuma amantaa gammaatti. Anatu jedhe moo ana qortuu jedhe miti bar. Jechuun okkoo lakkee. Tokko yaadu shantu jedhe. Ana qortuu. Jechuun abjuu laaqamaadha kan jedhee warroonni kiristaanaa jedhan ammallee rabbuma takka jedhetti amantaati. Jechuun akka nama qajeelaa tokkotti siin haasoo barbaade isa wacaa isa marii annaa minaamni baay'ee haasoftanii itti baay'ee maal jetteetti namoota baay'ee faana haasofteetta. Garuu qubna garaa isuma namummaa waliin haasofnati. Fakkeenyaaf waan namoonni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaan jedhan kana rabbumatu quraan akkas jedhee murteessitaati yaani. Kan nama beektu akka nama qorate tokkotti gagga qorattee si gaafadha malee akka isa wacaa ati kanaan dura qortuu seensiin hattee miti sunumatu mana kanatti olla harkisa hooti si jammar waliin seensiin hattee miti harka mitaa seentu jetteeti. Kanaafan bu'a sitti badee bara kan dhufeen. Maalaa jettu? Qortuu waliin seensiin hayyette miti kanaan dura hin jedhe kanaafan akkan dhufeen bu'a sitti badeen siin jedhe harka mitaa olla harkista. Anoo ati quraanii laaqamaadha kan jettu jala argeetiin ol si fuudhee. Ammayyuu akkasumatti amantii moo mucaan kun mee jijjiiramteetti akka nama quraan dubbisu akka nama waan tokko macaafallee beekutti silaaluuf hin oolchi galche. Maa waajiyyuu waggaa lama qaxxee waggaa lama booddee dhiyoo kana ol galchee ture. Ta'uu dinnaan inni isinis immoo sin gashe silaala rakkoon hin jiru maa rakkoo ta'u. Jechuun beekumsi kee akka quraana qorakeetti xiqqoo ishee jijjiirameera yoo ta'e. Jechuun maqaa Dhaggeeffadhu qortu. Laal amma waan namoonni jiran quraana kana oguma dubbiseetta taatee oguma quraana dubbistan qo'attu taanaani achirratti warroonni jedhani warroota mushrikootaa ta'uu ifa galaadha. Gilxiidhaan sitti himaa jira quraanni. Ammallee akkuma waan quraanni kun rabbiin laaqamaadha waan jedhetti fudhataa jirta moo akka warroonni mushrikootaa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam quraana kun abjuu laaqamaadha akka jarri jedhanii sana hubatteetta kan adda akkanaa baastu si gaafachuu maaf malee waa biraa miti malee sichis wacuuf miti sinis waa sin jechuuf miti. Maal jetti? Okey taate hayyee lafti raamadaana kanaaf xinnoo lazab jettanii tole ishii erga jettee nan dubbadha. Quraanni kun abjuu laaqamaadha lakki inni ofirraa uume inni weellisaadha. Hokku barruudha kan jedhanii warra mushkilootaatiin aan jette isaa. Mee sagalee keetti akkas laa dubbadhu akkasiin jedhe warra mushrikootaatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam quraanni kun abjuu laaqamaadha jedhaniini sana rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammaditti malee kan nuti himaa jiru quraanni sajarri jedhan Nabi Muhammaditti rabbiin himaa jira malee rabbiin daayireetti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam quraanni kun abjuu laaqamaadha jenneeni waan jarri jedhanidha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti himaa jira jedhu.
maarree ani illee sanuman dubbadhe bar wanta mushkiroonni yookaan immoo warri itti namannee jedhan itti mee Muhammaditti Allahan Ayyee jirta sagaleen kee badee fakkaata wanti murti. Ayyee mee fakkeenyaaf akkaati jettu kanatti ayyee qalbii nagaadhaan deemna yoo taate mee akkaata amma jettu kanatti ana akka muslimaatti waan macaafarra Yahudoonni jedhaniin hin jedhu Yesuusi. Fakkeenyaaf akka Faarisoonni fi Yahudoonni Yesuus Kiristoosiin inni maraataadha jedhan sana utuu hin jedhe amma dhuguma Waaqayyooti Yesuus Kiristoosii maraataadha jedhe jennamoo warra santuu isaan jedhe jenna. Takkaamee ustaas Farahan mina dhaggeeffadhu akkasiin jedhan amma isa yoo Ati waan mushrikoonni jedhaniin jedhaa jettee mee? Eeyyee waan mushkiloonni Kanaafuu erga waan mushrikoonni jette taate otoo nutis immoo warri Yahudoonni akka jedha yookiin warri Faarisoota akkuma jedhan Yesuus Kiristoos maraataadha jedhanii dhuguma Waaqatu maraataadha jennaan nuti jechaanii jirra moo warumti Yahudoota Yesuus Kiristoosiin yookiin immoo Faarisoonni waan isa jibbanii fi akka isa fudhachuu didaniif akkas jennaani nutis jenne jibba Yesuusiif jedhama. akkasiin jedhan maa bakka Yesuusitti fiigdas maqaa No, isin si gaafa qeminaa deebisira ko anamma ila. Ana qorto ila anamma sammuu nagaa isa wal falmuuf osoo hin taane isa waan dhugaadhaan waliin haasofnu isa waan dhugaa waan si gaafadhe warri Yahudootaa fi Farisootaa Yesuus Kiristoosiin maraataadha waan jedhaniif waa'ee Yahudootaa irra hin jirru jedhe waa'ee Yesuus irra hin jiru amma waa'ee Quraana Abduulaa qamaarra jirra. Ko isuma maarree isuma rakkoo maal qabare isuma mushrikoonni akka jedhani beekamaadha mushrikootatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quraanni kuni abjuulaa qamaadha jedhani isa Rabbiin subhanahu wa ta'ala hindinneemi hayye hayye dheeraa badha akkasiin jedhan warra mushkilootaa kanatu warra Quraana kanatti namanni fi akkas jedhee miti Muhammadiin jechuu jira baran. Eeyyee jaratu warra Quraana fudhachuu dideet akkas jedhee warra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyyummaa isaanii fudhachuu jira. Taate yaamanaa deemte Quraanni kun otoo dacheef samiin kun hin uumamin dura halma fusii keessa ture moo hin turre adeebise maal jette Quraanni kun yookaan haadhoon Quraana kana yookaan Quraanumti kun jechuun Rabbii kun jechi Allah kun otoo dachee fi samiin kun kalaqamee otoo namni takka kanarra hin jiraatin laftuutu hin jiraatin dura halma fusii keessa ture moo hin turre. Akka nageetti Quraanni kun utuu samiif dachiin hin uumamin dura iyyuu ture moo hin turre jedhamte? Right. Lual mafusii keessa. Sirriitti ture sirriitti. Baay'ee galatoom. Mushkiloonni eessatti jedhanree? Baay'ee galatoom. Nuti musliimoonni wanti itti amannu viidiyoo kachi garagalfadha daqiiqaa xiqqoo siinaasaas garagalfadhe. Hayya. Musliimoonni wanti nuti itti amannu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan mushrikoonni jedhani durseedhaa beeka beekumsaa keessatti. Waan ani Farahan ammas hin jechaaru beekumsaa keessatti barreeffamee jira wanti hundumtu. Ganaa kan mushrikoota waggaa 1400 osoo hin taane isa ani jedhu. Isa ani ganaa jechuuf jirullee isa jedhe osoo hin taane isan ganaa jechuuf jirullee barreeffamee jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala bira. Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala biratti barreeffamee jiraachuun isaa suni jecha Rabbii gochuudha hin dhiisu. Beekumsa isaatiin mushrikoonni maal akka jedhu barreessee kaa'eera. Garuu hoo gaafa jarri jedhan immoo waan jarri jedhan sana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammaditti hime. Kanaaf Quraanni jalqaba barreeffamee jiraatullee waan jarri jedhan sana hundayyuu barreessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waluma faana kaa'e. Fakkeenyaaf Muhammadur Rasulullah jedhe. Muhammad ergama Allaati jedhe Quraanni boqonnaa 48. Egaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergame booddeedha Quraanni kan barreeffame moo Rabbi ergaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamanii booddeedha kan inni Muhammad ergama Rabbiiti jedhe. No. Jalqabuma Quraana irratti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergama Rabbii ta'uu durseenuma Rabbii subhaanahu wa ta'ala biratti barreessee jira. So Nabi Muhammad ergamaa ta'uusaa waan Nabi Muhammad dubbatan waan illee mushrikoonni dubbatan jalqaba beekumsa isaatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala of biratti barreessee kun Quraana jedhee of bira kaa'ee jira. So jarri dubbatanii jechuun Quraana miti jechuudha miti. Jarri dubbatan jechuun san duraan barreeffamne jechuu miti. Beekumsa isaatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hundayyuu kaa'ee jira jalqaba. Akkasi. Okay, galatoo. Jechitti kanaan dursa garuu afaan Allaha keessaa fi Allahumatu dura dubbatee barreessee achi keessa kaawwatee miti lual mafusii keessa. Dogongoriin ammas dogongoran hojjete. Laali. Fakkeenyaaf waan amma Farahan dubbate afaan Allah keessaa ba'e jettaa ibbaalam. Waan ati jettu ganaa beekaa. Fakkeenyaaf Adam alayhi salaam akka dogongoree jannata keessaa Rabbi qoy. Adam fakkeenyaaf akka inni dogongoree jannata keessaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin beeka durse. Garuu Adam waan inni dogongoree hojjetu kana ammallee yaa Rabbi kiyya naa dhiisi dogongoree jechuusaa Adam Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jalqaba beekumsaa ta'u biratti barreesse jechuun
Allah tu dubbate jechuu miti. Fakkeenyaaf waan ati bor hojjettu tilmaamee nan barreessi jechuun nan dubbadhe jechuu miti. Nan dubbadhe jechuu miti. Garuu beekumsa kootiin xiinxala kootii waan ati bor jettu yookiin waan ati jechuuf deemtu waan hin beeku asitti jalqaba barreeffadhee dhufa. Fakkeenyaaf waan mari'achuu hin barbaade. Waan jalqaba asitti barreessee dhufe natu jedha osoo hin taane waan isheen jechuuf kaatu waan hin beeku kan asitti barreeffadhe malee. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanna ati jechuuf yookiin warri mushrikoonni jechuuf deeman waan beekuuf of biratti barreesse jechuun ofiisaa jedhe jechuu osoo hin taane waan jarri jechuuf beeku sana of biratti barreesseedha ammas. Hin beeka erga ta'e maalatii fi akkasuma jechisiisiree ilaamee Ustaaz Farahaan dhugaa jirtu tokko hin dabsi. Deemsa kanas qo'e. Abshir waan tokko rakkoon hin jiru. Wanti okay taate wanti ati beekuu qabdu takka ammallee Allah keessaan baanee jira. Wallaahi qajeelumaan isin haasaa jira qortu. Qajeelumaan ati akka qortuudha jetteeti nagaadhaan akka siifaa deebisu kanas. Amma akkasii jedhe ammallee jette ammallee hin dogoggoriini. Allahaan jedhe miti jette Allahaan hin jenne jette. Amma immoo karaa biraatiin immoo duruma jedhee waan jarri jedha waan beekaniif duruma jedhee kaa'ee jechaa jirta. Anillee akkan jedhetti afaan jara kanaa otoo hin dubbatiin afaan warra mushkilootaa miti dacheen samiin kuniyyuu otoo hin argamiin dursee Allaahumatu jecha kana jedhee yaa isa zikiriin sirratti bu'ee ati dhugumatti maraataan ergamaa mataa isaatiin jechuudha. Ergamaa ergatu kanallee jecha kana hundumaa kan jedhe tokko kaafironni illee hin jedhanii yookaan mushkiloonni hin jedhanii Allaha mitiyyuu hin jedhe kan manaa mirkaneessitti agarsiirraa bu'a. Ammas kana sirriitti si mirkaneessa. Allaan jalqaba hin barreessenne malee hin jedhen jenne sirriitti hubadhu. Jalqaba hin barreesse. Erga barreesse booddee jechi inni jedhee gaafa ergamaatti achis erga Jibriil alayhi salaamitti Quraana kana fuudhi bu'i jedheni kan inni dubbate. Jecha Allaati kan jennu gaafa inni Jibriiliin dhaqi Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallamtti kana geessi jedhee ergaa sana eenyutti dabarse? Gabriel yookiin Jibriilitti dabarse. Maaliif jennaani Lawhul Mahfuuz Jibriil bira hin jiru. Lawhul Mahfuuz Rabbi bira jira. Rabbiin achirratti waan barreesse sanadha achirratti aqiti kanatti mi jedhaan. Nabi Muhammaditti Jibriil alayhi salaam. So jecha Rabbiiti kan jennu erga inni Jibriil alayhi salaamitti dubbate booddeedha malee jalqaba dubbate miti ka barreesse. Jalqaba fakkeenyaaf ishee fakkeenya wayii siifaa kennu. Ani waan ta'een barreesse bukkeetti barreesse waan inni ergaa hojjettoota kootti dabarsuu yaadu yookaan immoo waan jarri gochuudhaaf jedhan of biratti barreesse biraa qaba fuula tokko jechuudha. Garuu gaafa ani dubbadhu gaafa barreesse sanaa miti. Suni beekumsa kooti waan hin barreesse jalqaba biratti barreessee qaba. Gaafan dubbadhu garuu gaafan ergamoota koo waamee kootu kana ekeleetti geessi gaafan jedhu dubbii koo afaan koo keessaa gaaf sana bahaa jira jechuudha dubbiin kun. Si galee akkuma kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekumsa qo'al tokko beekumsa isaatii waa barreessee erga bira kaa'e booddeedha dubbii kana maal godhee Jibriil alayhi salaam kana jechaa jiru kana gochaa jiru kun kana jedhee isatti dabarse jechuudha. Dubbiin dubbate gaafa Jibriil alayhi salaam ergama Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi fide jechuudha. Ati garuu afaan kee keessaa maas dadhabee dursa Allaahumatu jedhe jechuudha. Maaliif dadhabde garuu? Ishee haa taatu tole garuu jechuudha. Maaliif akka keessatti immoo amantaa makeenyota akkasiin jedhu waan ta'eef amantaa makeenyota akkasiin jedhu waan ta'eef akka jedhu luhaan lafuufi keessa dura jiraachuu isaa adiitiin akka ila akka nuyi jedhu biratti ila ammaan otoo samiif dachiniin uumamin qo'e kan tokko laal otoo samiif dachiniin uumamin duratti waggoota 50 dura beekumsa isaatiin barreesse jedha malee wanni inni barreessame sun beekumsa isaatiin barreeffame malee waan inni dubbate miti waan ati hojjechuuf deemtuudha kan inni barreesse jechuudha. Waan ati dubbachuuf deemtu beeka barreesse malee fakkeenyaaf amma waan ati jettu Allaan subhaanahu of biraatti barreessee qaba. Waan ati gochaa jirtu sila Allaan of biraatti gochaa jira. Waan ati amma gochaa jirtu kana Allaan barreessee biraa qaba jechuun Allaatu godhaa jira jechuudha miti. Kan gochaa jiru siidha bara ati itti gootuuf yeroo itti gootuuf eessatti akka gootu garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dursee beeka waan ta'eef sana beekumsaatiin of biratti waan ati gochuu waan ati dubbattu kana barreessee qaba of biraatti. Malee Allaatu saatama dubbataatu kana dubbata jechuudha miti. Allahillee sin gaafanne jedhi kaa. Ila dhaggeeffadhanii beekumsa Allah ullee sin gaafanne Allaan hin beekamuun beeku jedhee sin gaafanne gin amma fakkeenyaaf ati kun hojjetaa yoo qabaatte yookaan immoo kaampaanii yoo qabaatte wantoota ergamoonni yookaan jechuun warra itti qaxarte suni akka isaan hojjetaniif piroogiraamii baastamoo hin baaftu. Nan baasa piroogiraamii. Hin baasta. Dirqama hojii keessatti hojjetamuu qaban ta'e qaxartee waan ta'eef. Maal jette? Dirqama hojiin keessatti hojjetamuu qaban ta'e qaxartee waan ta'eef jedhama. Piroogiraamii ni baase yoo an ajajja dabarse hin hojjetamu yoo an ajajja dabarse. Guddaa galatoomii hayyee thank you. Kanaaf iyyuu dursa kan lafa kaa'ee hojjecha kana jedhee Allaahudha jarri yoo jedhamin jigiraalee rakkoo maal qabaree. Ammas dogongora guddaa hojjetaarta ofii kee fiddee ofii makee dogongoraarta jechi kee ni jalqabaa fi innamaayyuu wal caala laali. Amma wanta ati jettee laali. Jecha ati jettee jalqaba Allah piroogiraamii situ baasa miti naan jette laali. Jalqaba situ dubbata naan jedhe tokko jedhe. Lammaffaa
Ani programming baase malee Allahn programmii akka koomiti kan baase. Allahn waan ati jettu waan ati hojjettu riili barreessa. Ilaal barreeffatee kaawwate innis waa adda baafadhu qo'al akka tokko. isaan hojjetaniif dura barreeffatee kaawwate. Maal amma Akka isaan hojjetan ajajuuf osoo hin taane qo'e ani fakkeenyaaf hojjechiisuuf hin barreesse ta'a tokko jedhe. Lammaffaa immoo waan ati bor dubbattu yoon fakkeenyaaf ishee waan bor ati hojjettu yoon of biratti barreessan amma waan ati amma bor hojjettu yookiin waan ati dubbachuuf deemtu of biratti barreessee hin jedhee kaa'e si dhaggeeffadhe. Yoon si dhaggeeffadhe amma waan sana ati amma hojjette yookiin dubbatte waan sana natu dubbate jechuudha natu godhe jechuudha. Mee waan tokko sitti hima. Naa deebisi dura qo'e loojikii maamma naa fidde sana deebiseedha. Farhaanii waan ati dubbachuu deemtu fedha qo'e ka al tokko qortu adraaki waliin jeeqnu kaama akkuma loojikii walii deebisna neetu miti qalbii nagaa qalbii qulqulluudhaan dubbataa jiran. Wallahi sharrii tokko of keessaa hin qabu sharrii tokko illee akkaati wanti jettu hin barbaadu. Qalbii qulqulluu akkana faana sooftu barbaade. Si galee? Yaaduma ati fiddeen si gaafadha. Fakkeenya waan qortuun amma naan jechuuf deemtu ganaa yookaan waan isheen hojjechuuf deemtu daqiiqaa 2-3 booddee of biraa barreeffadheen qaba fakkeenyaafan. So waan of biraa barreeffadhee kaa'e kana fakkeenyaaf qortuun takka jettee hin kolfiti. Takka ammoo qortuun waxii hojjetti yookiin biddeen toshiteedhaan of biratti barreessee toon kaa'eeti. Daqiiqaa 2-3 booddee ati immoo biddeen toshuutti yookiin immoo waan ta'e naan jechuu deemta waan ati naan jettee immoo barreeffadhee jira. Amma waan of biratti barreeffadhe kana natu jedhee natu tolchaa jira biddeen jechuudha moo situ tolche jechuu. Ajajuudhaan barkun. La ajaja miti ajajan jenne. Ajajan jenne. Qortu ajaja sin gaafanne kaafte. Kana hubachiisuuf hin deemtu taanaan ishii qo'e. Dhugaa tokko na hubachiisuuf hin deemtu taanaan bakka fakkeenyaaf ammaatti garuu akkasumatti waan sana hin kofalti yookaan booda qortuun hin kofalti jettee barreeffattee yoo kaayatte fakkeenyaaf ani garuu zimbee kolfeera yoo ta'e ajaja kee miti jechuudha garuu barreeffattee kaatte malee. Akkas taanaan Muhammadii ergamaa ta'uu isaas jedhee barreesse malee Allaahun hin erganne jechuudha allaqee. Okay, galatoom hageeffadhu kana siif hin deebisa. Amma isa tokkoffaa bichaa baga addana baaftee baga fudhatteessan. Ila karoo amma fakkeenya waan ati ganaa gochuuf deemtu sana barreessi suni qo'i sittin hima qo'i al tokko. Adda si baasa lachuu sirriitti. Wallahi waa takka sharrii tokko malee sinaasaa adaraatumti na gaafadhu ta'e callaa jedhee carraa siif hin kenna akkuma amma na gaafataa akka na gaafatu carraa siif kenna ilaali. Amma inni nama dubbadhe jecha ajajaa osoo hin taane waan ati gootu kan inni amma barreeffadhe of biratti. Wanni dubbataa jirru waa'ee namoonni waa'ee ajajaatti dhufna. Sanas garuu ammoo si deebisuu danda'a rakkoon jiru. Garuu fakkeenyaaf atamma waan ati amma dubbattu waan ati naan jechuuf deemtu barreeffadhee of biraa qaba. Ajaja miti garuu waan isheen ganaa jechuuf deemtu jechuudha. Waan ati jechuudhaaf deemtu. So waan ati jechuudhaaf deemtu kana barreeffadhee ati jechuun kee dubbachuun kee waan ati jettu sana waan ati gootu sana of biratti barreessi malee waan ati gottuuf waan ati jettu sana an akkan hojjenne akkan hin dubbanne sana walii galleerra tole. Amma immoo waa'ee ajajaa haa dubbannu gara ajajaatti dhufna gaaffii kee lammaffaa. Fakkeenyaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedhiin gaafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jedhu Nabi Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi jalqaba mushrikoonni Yahudoonni dhufanii akka jarri gaaffii isa gaafatan hin beeka durse. So gaaffii jarri maal akka gaafatan illee hin beeka. Eessatti akka gaafatan illee hin beeka. Kanaafuu ammas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal akka jechuu qabaniif akkamitti akka jechuu qaban hundumaayyuu barreessee bira kaa'ee jira. So gaafa Yahudoonni yookiin mushrikoonni dhufanii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waa gaafatanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa sila beekumsaatiin barreessee jiru jedhi yaa Nabi Muhammad isa jedhu sana eenyutti erga Gabriel alayhi salaam ergaa jechuudha. Gabriel immoo dhufee yookiin Jibriil dhufee Nabi Muhammaditti himaa jechuudha. So Allah waan beekumsaatiin sila barreessana yoom jedhe jechuudha gaafa Jibriil alayhi salaam ergaa kee kana geessi jedhuun sana gaaf sana dubbate jechuudha. Kanaaf jecha Allaati kan jennu erga fidee Jibriilitti himee Jibriil fidee dhufee maal godhuuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam himutti. Kanaafidha boqonnaa 30 arfafaa keessatti Jibriil alayhi salaam gaafa inni achitti ergaa Rabbiirraa dhagee dhufu gaafa inni achitti dubbatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala malaa'ikoonni kukkufu lafarratti. San booddee gaafa kukkufan Jibriil alayhi salaam ergaa fidee gaafa dhufu ergamoonni gaafatuuni. Maadhaa qaala rabbukum jedhuuni. Maal jedhe Rabbiin keenya jedhuun sagalee isaa dhaga'anii ilaali. Sagalee isaa dhaga'u gaafa Jibriilitti musana dhaga'u. malee gaafa inni barreesse sanarraati miti. Maal jedhe rabbiin kee jedhanii gaafa gaafatu qaala al-haq dhugaa jedhe rabbiin koo jedhee itti dubbataa bira darbe jechuudha malaayikotaan dubaattu. Kanaafuu gaafa inni dubbatu gaafa Jibriilitti ergaa kana dabarsu dubbiin isaa garuu biratti barreessee kaa'e beekumsaatiin gaafa inni ergaa dabarsu ergaan sun gaafa Jibriilitti dabarsu. Ergaan sun fakkeenyaaf jedhi yaa Muhammad kan jedhu ergaatti kenna Jibriil haqee deebii kana Nabi Muhammaditti kenna Nabi Muhammad immoo warra mushrikootaan jedhu jechuudha. Kanaafuuti inni ajaja dabarsus inni wanna jedhu hundu barreeffamee dhuma taa'e. Garuu ajaja dubbii kan inni dabarsu yoo miree jennaan gaafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jedhi jedhuun ayyeetti fudhifama. Okay, daqiiqaa muraasan gabaastas faraan. Fakkeenyaaf iyyuu ishii ajajaa fi yookiin dubbiin tokko dubbatame illee tokko miti jettee jirta.
fakkeenyaaf amma ani kan irratti si mormelleeni kaafiroonni hin jiranii kaafiroota miti silaa kaafiroonni kan isheen argamtu yookaan mushkiloonni kan isheen argamtu iyyuu dachee irrattidha. Dacheen sun iyyuu silaa hin uumamne jecha kan dursee kan jedhu. Kan maalitti argamtu? Maalitti argamu jetti sagalee kee xiqqoo ishii dhibama? Haya maal kana caalaa yoo inni jedhee immoo barree biyya keessa Amma bareeda. Amma bareeda. kan siin jedhe ani jalqabayyuu kan jecha kana kan jedhe kaafirootas haa ta'u yookaan mushkilootas haa ta'u dachee irra hin jiranii dacheen uummata isaattuu hin jiru dursa kan jedhee kaayee hallaa hoomiti jennaan irraa gorte diddee amma fakkeenyaaf iyyuu. Hin nageenya rakkoon qabu kanas si deebisa nageenya ture no rakkoon qabu abshir si deebisa. Hin nageenya gaaffiin xiyyammoo sana ture kaasudha iyyoo. Si deebisa maan raggeeffadhu kaasammoo sirrii si deebisa. Hayyee raggeeffadhu kaasammoo. Hayyee jalqaba kaafiroonni wanti jedhaman yahudoonni wanti jedhaman kana duroo hin jirani ture mitiyyuu waan jette irratti kiristaanonni jedhamus warra har'a jedhanis Ijesus wanti jedhamus Nabi Muhammad wanti jedhamus wanti hundumtuu hin jiru ture kana duramma. Jalqabuma addunyaa fi samiin utuu uumamin dura wanti tokko hin jiru ture jechuudha. So Allahan immoo utuu addunyaan samii fi dachiin kun hin uumamin duratti waggoota 50 duratti of biratti barreessee qaba jechuun maal inni ree ganaa samiin kun fi dachiin kun illee akka uumamtu. Namni illee akka uumamu addaamillee ganaa uumamee kee akka inni badii dalagu akka inni waa hunda godhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jalqaba biratti beekumsa isaatiin barreessee jira jechuudha. Isa darbee ganaa namoonni akka Rabbiin tokkichoomsuu dhiisanii Yesuusiin isa nama ta'e kana akka jirru waaqa jedhanis hin beeka durse. Uzairis akka Kanuma keerratti walumatti qabee deebisuuf jedhee waa hundayyuu si deebisuuf akka kiristaanii jiramoo jiru waan qoyka. Eesuma akka kiristaanota Yahudaa mushrikoonni akka jiru waan jedhu sana si dhufuuf jedhetaniini. Maaliif mushrikootaaf kiristaanota waan jedhamu Yesuus irraa dhufa waan ta'eef san si ibsuu barbaadeen. So Yesuus Kiristoos dhalatee akka namoonni isaa waaqa jedhanis hin beeka. Akka namoonni isaaf saganna malee isa waammanna malee jedhanis hin beeka. Kana hundayyuu immoo deebii isaaf biratti barreessee qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Si galee? Namoonni illee deebi'anii kana qofa yoo osoo hin taane namoonni biraallee kan dhufan amantii kan hin qabne illee Oromoodha kan of hin jedhan waaqeffataa kan of hin jedhan illee akka dhufan hin beeka Rabbiin qoyka. Xumuree daqiiqaa tokko yoo ta'u. jedhan hin beeka argate Yesuusin waaqayyo erga jedhan hin beeka argate maala isaa matfaa'ee akkasuma immoo warra isa dura darban yaayyaa fa'aa dura miti yookaan akkasuma Muusaa fa'aa Ibrahim faatti maa hin mirree Yesuus isa dhufu ganaan dhufa Yesuus akka jedhamu yookaan Masiihiin hin dhufaati isaa waaqayyo hin jedhina maa jedhee dura dubbanne ree. Abshir sirrii si deebisa abshiraa dhaqu sirriitti jalqabatti Abrahaamis ta'e Yahyaas ta'e Yaaqoobis ta'e Ishaaqis ta'e takka Iisaadhaan yookiin Yesuus Kiristoosii waaqayyo hin jenne. Akka jarri hin jenne illee beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka jarri hin jenne illee beeka. Utuu jarri jedhanii jiraatan akka hin jenne illee ajaja ture. Tokko lammaffaa Iisaan hoo jara booddeedha si jammir isa booddeedha warri isa booddee dhufan akka jedhani malee warri isa dura jiran akka jedhani miti. So jarri hin jenne utuu jarri jedhaniiti hin jedhinaa jedhaan ture. Hin jenne jarri akka jarri hin jenne sin beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. So warra isaan ganaa jechuudhaaf deemuun Iisaadhaanii ilma Maryam ergamaa malee waaqayyo hin jedhinaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti mee jira jechuudha si galee. Malee warra isin maan jenne takka Yahyaan hin jenneeni, Zakariyaan hin jenneeni, Museen hin jenneeni, Abrahaam hin jenneeni, Nuux hin jenneeni, eenyu Museen illee hin jenneen jechuudha. Kanaafuu eenyuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala deebiin utuu amma jarri isaan jedhee jiraate Rabbiin beekumsi isaa zeeroodha jechuudha akkaati jechuudha. Maaliif jennaan jarra toon jedhiiniini hin jedhinaan jechaa jira jechuudha. Inni kan jechuun nutti muqamu nutti warra ganaa isa booddeedhaan dhufee Yesuus Kiristoos waaqa warra jedhuun hin jedhinaa jedha malee nu miti jechuudha. Kanaafuu gara deebii keenyaatti gaafa dhufne warri Yahudotaa ganaa dhufanii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'aana Rabbiin itti kennu kana laaqamaadha akka jedhan ergaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammaditti kennu kana laaqamaadha akka jedhan waan beekuuf biratti barreessee sanammoo fidee nutti himee jechuudha malee akkasumatti miti obboleetti kiyyaayyee yoo si galee yoo si hin galle immoo gaafachuu dandeessa amma si galutti. Ustaz Farhan, dhiifama guddaa ishee ani wanta deebinaa kenna tokko hin nageenye dalagaa irra waan jiruuf nama baay'ee itti fufaashi kanarratti yoo yeroo qabaadde. Anis hojii dhiiseen siin haasa'uu dida bakka abdiin itti hafuuf ammasitti abdi itti fufi nama biraa wajjin ishee anis hojii wayii dhiiseen sumaa deebisuuf kan taa'e malee hojii warra jira galatoomi ishee faadhu. Ayyesh. Thank you hoteellee ni galatoomi. Ishee welcome. Warreen arabsaa turtanis eebbifama. Hunduu. Abdii Muusaa itti fufaa jirtaa mee abdi? Al tokko bakka wayii seenee jira. Ayyee itti fufaa. Ayyee jirtaadhaan
Dandy. السلام عليكم. Dandy kan jiru kun jirtu. عندكم سخان؟ لا سخان شوف الشباك اذا خافت. اعتقد مسكر. Ustaz Beauty ran jirtan. هذا صح؟ انا داندي مو دانيتن. لاخر الزاويه؟ Oh, Danny dah sorry. Ustaz Beauty ran jirtan. طيب شوف بعد الاشاره على الخط الثاني كثير. بعد الاشاره هذه بعد الاشاره على نفس الخط على خط اليمين. هتلاقي 5 محلات ان شاء طيب الله راح تمشي. شكرا لك ان شاء الله. Ustaz Beauty ran jirtan. Oh, di fama mi itu ranjiran saya di fama gudda. Rakkoon jiru. Ayo Danny. وهي Akam nagada? نقال اي جرتو Fayyuma. ولا تقوفتا نقا كيسن. Irratti bilbila maara? انا برمدي Eenyuun bira ree? Abdii keetti natti fakkaata. Lakki abboo kiyyaa miti. ان كنتر Hayyee, eshi. Amma badee. Kiristaanaati? ايه Okay, waa si gaafannu? Gaaffii nan gaafatame iyyuu hin deebine horii maalla gaafatama obboleettiin keenya gaafattee turte gaaffii ishee kanaaf ani koo deebii quubsaa nuu laattu jedhee tanan jala taa'ee tanan eegaa ture. Gaaffii isa kanaaf deebii sirrii nuu laadhaati na gaafadha rakkoon qabu. Gaaffii isa kanaaf Sasanis jaratu isaantu wajjinee nama wajjinee galee wajjin xumura. Inshaallah. adallama gaaffii guddaan koo isan nuu ka'e ka yaada keenya yaada koo keessa kan jiru isa kanadha waan ta'eef gaaffii isa kanaaf deebii sirrii naa Gaaffiin namaa kennaati. akkamitti yaada kee? Gaaffiin Yaada namni irra gaafata. Maal of hin dandeessoo akkamitti namatti hirkattaa? Maafan namatti hirkadha gaaffii guddaadha koo kun nuuf koo. Gaaffii Ayyee Baay'ee gaafatti gaaffii deebiitaa siin deebisa haasaa makiinaa waa siyaasaa daqiiqaa 5 tokko deebitee Kan deebisa. Gaafadhu. kan gaaffii natti ta'e Dhiifama ooluu naan abdii tole. deebisiin hin duraan immoo diggaamee gaaffii maaf na gaafattu reelaa Yes, gaaffii isa kanaafi deebi'atis hamma beektu nuu laadhuuti isa kanarra dhaabbannee tooyi Mee gaaffii na rakkoon gaafatu. kee maalitti ofii dhiifama sa'aatii nu jalaan fixanaa baay'ee beeksiidha gaafadhu ayyee. Kanaafuu gaafichi koolaa obboleetti keenya qortuun sin gaafattee ture melaa. Koo gaafadhatti irra deebii waan siin galle rakkoo miti kan isheen siin galle ati gaafadhu. Elaa Achi quraanni faana kun ishi galatooma eebbifama. Quraanni kun jalqaba isaa harka namaatiin akka hin barreeffamne harki namaa akka barreessee namatti hin kennine gubbaadha akka gad dhufetti miti quraanni kun akka beekamutti. Garuu quraanni kun namarraa hin dhufne gubbaadhaa barreeffamee haalli itti quraanni immoo habjuu laaqamaadha iddoo jedhu kanatti isin yaada akkamii qabdu silaa harki namaan barreessine gubbaadhaa dhufee harki namaa keessa hin jiru waan ta'eef harki kompiitaraa keessa hin jiru yoo ta'e iyyuu kun gubbaadhaa barreeffame sanatu dhufee tooyi amma waraqataan yookaan luukiidhaan koppi ta'ee tooyi nu bira ga'e. Kanaaf isin isa kanarratti yaada akkamii qabdanii gaaffiin sin obboleettii kooti deebistan deebii sirrii waan hin taanedha jechuudha. Kanaaf isa kanarratti isin deebii qubsaa osoo naa kennitanii baay'ee tokko natti tola jechuudha kanarratti. Ayyee duraan dursa gaaffiin isin deebii deebistan gaa deebii sirrii miti ibbaale. Jechi koo akka isin haasofsiisaa turtanitti kalaa mala dogoggora isintu wallaalee Fudhatamuu jechuudha osoo hin dhiisuun hin taane. mala. Si fudhatamuu dhiisuun hin mala. Si fudhatamuu dhiisuun hin mala. Garuu deebii sirrii miti ibbaale. Nuti muslimootaaf deebii sirrii dhibbaa dhibbatti nama sammuu nagaa qabuuf illee deebiin sirriidha. Garuu nama fudhatamuu diduuf jiraachuun hin mala sun mirga isaati. Tole. Amma gaafina gaafattee kan shiraamaa adda miti. Garuu xiqqoo marchii. Isumaadha. Kanaafuuti ammas nutis waan irra deebinee dadhabnu hin qabnu nutis jala teessee dhaggeeffataa turte garuu amma wanti irra deebi'ee sitti himu tokko warra shaadaa ol gashaa. Quraanni kun harka namaatiin barreeffamne jette dhugaadha harka namaatiin hin barreeffamne quraanni kun sirriitti dhibbaa dhibbatti tokko lamaffaa jechi namaallee ittiin dabalamne dhugaadha. Ammoo quraanni samiirraa dhufe gaafa jettani quraanoo jecha laaqamaadha jedha akkamittiin rabbirraa dhufe quraanni kun jecha laaqamaadha jettu kanati jettu. Quraanni rabbirraa dhufe fakkeenya sii kennetaniin asumarra wannedha. Fakkeenyaaf ati amma daaniini maal naan jetta? Abdiin bareedaadhaa naan jetta. Fakkeenyaaf tole abdiin bareedaadhaa naan jette. Kanatti maa jiru si? Fakkeenyaaf abdiin bareedaadha gaafa ati naan jettee jettu waan ati natti himte kana. Waan ati amma abdiin bareedaa naan jettu kana tokko dhufe asitti maammiin kun maal naan jedhaa?
daaniin bar yookiin abdii bareedaadha jedhee jedha. Amma daaniin kuni abdiin bareedaadha jedhee maammee yeroo natti himu kan inni natti dubbataa jiru daanii moo kan jara kan itti himaa jiru warra jala jirutti kan himaa jiru maammee moo daaniidha. Irra sii deebi'a. Fakkeenyaaf ati anaan abdiin bareedaadhaan an jette. Tole? Waan ati naan jette kana maammeen dhagahee maal jedhaa? Maammeen dhagaheeti warra jalaatiin abdiin bareedaadha jedhee jedha. Amma warra jalaatti kan himaa jiru simoo maammeedha. Maammeetu warra jalaa jiran kanatti himi. Galatoomi. Malee jechi kun immoo kan eenyu ture kan jechaa jiru kan jedhe immoo eenyu jalqaba? Abdiidha ni ture. Kan jedhe si. Kan jedhe anadha laa fakkeenyaaf amma haala bareedummaa keetii kan dubbachaa jiru anadha. Kan dubbataa jiru si garuu abdii maammeen kun immoo fuudhee warra jala jirutti hime mitiire? Maammeedha. Thank you galatoo. Amma akka kanatti si ibsaa gifadhu. Amma warra jalaa eenyutu nutti hime jedhu jechi kun jecha maammeetii dhutu namni biraa dhufee jechi abdiin bareedaadha jedhu kun jecha eenyutu sinitti himetu jedhamanii gaafatamanii daanii nutti hime moo jecha daaniiti moo jecha maammeeti jedhu. Maammeeti jedhu. Galatoomi kan maammeeti jedhu agartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala qur'aana kana gaafa warri mushrikootaa dhufanii nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam waa jedhaniini jecha jarri jedhan kana fidee gaafa dubbatu gaafa nutti himu jechi dhufee kan Jibriilitti alayhi salaam nabi Muhammaditti dhufe kuni jecha Allaatii jenna. Garuu jecha Allah kun dhuguma Allaatu jedheeyyuu yoo jenne lakki Allaan hin jenne akkuma fakkeenyaaf maammeen ofiisaatiin jenne jecha kee fudhee dubbate kan jedheenyudha warra mushrikootaaf Yahudotaati. Kanaaf amma jechi kan jechaa jiru inni oriijinaala isaa Yahudotaaf wantiitu jedhe jecha kana. Garuu kan fidee nutti hime eenyudha ree jennaan Allah nutti hime. Kanaaf jecha Allaati jenna malee kan nutti hime dhugaadha Allah waan jarri jedhan hin kijibne sirriidhuma jedhe jennee dubbanna malee jalqaba isaa quraanni jecha quraanni abjuu laaqamaadha kan jedhe warra mushrikootaati. Garuu Allah subhanahu wa ta'ala waan jarri jedhan kana dhufee quraanni jecha laaqamaadha jedhanii jedhe. Kan nutti hime Allah waan ta'eef jecha isaan dubbatan kan nutti hime waan nutti hime Allahadha waan ta'eef Allah irraati kan nutti himame dubbiin kun. Si galee amma dubbiin kun nutti hime Allah irraati jenna. Eeshi. Ammoo kan oriijinaala dubbate moo jecha kana eenyuree jennaan warra mushrikootaatu dubbate. Si galee? Kanaafuu jechi kun quraanni kun jecha abjuu laaqamaadha kan jedhe warra mushrikootaati kan nutti hime garuu Allahadha. Kanaafuu quraanni jecha Allaati gaafa jennu kan nutti himetu Allahadha jechaa jirraa jechuudha. Fakkeenyaaf bara Yesuus Kiristoosiin ilma rabbiitiin jedhiinaa jedhaa jira fakkeenyaaf ilma rabbiiti warra jedhuun. Warroota fakkeenyaaf haasaa biraa dubbataa jiru warra fakkeenyaaf quraana suuratu Yuusuf keessatti waa'ee Yoosefiin kan dubbatu waa'ee Yuusufiin kan dubbataa jiran seenaa warra Yoosefi garuu seenaa sana jecha rabbiitii jenna nuti. Maaliif jecha rabbiitii jennaan seenaa sana kan nutti hime Allahadha. Nama biraarraa dhageenye seenaa sana nuti. Waan Allaarraa dhageenyeef dubbii Allaatidha isatu nutti himee jenna. Garuu gocha kana kan raawwate eenyu? Warra Yoosefii fi bara Yoosef keessa jiran sanadha jechuudha. Si galee? Garaagarummaan isaa kanadha malee quraanni jecha laaqamaa gaafa jedhamu mushrikootatu jedhe garuu immoo kan nutti hime jecha isaanii jarriin jedhan jedhe nutti hime warra Allah nutti hime jechuudha. Akkas amma si galee taate. Guddaa isaa galatoomii. Maaltu si galee naan galatoomi jetta. Naan gaafadhaa. Dubbiin kuni. Awwaala fadhuti obsitaa'e. Dhaggeeffadhu booda dhaabatta warafaa kee eeggatte. Elaa ustaas maal akka ta'e beektaa? Jalqaba isaa quraanni kuni kan jechi namaa keessa hin jirre naan jettee naaf ibsite. Jechi namaa keessa hin jiru harka namaatiin hin barreeffamne tuttuqaan namaa keessa hin jiru gubbaadhaa gad dhufee jetteen jedhame miti quraanni kun harki namaa fi barreeffamni namaa keessa hin jiru. Garuu iddoo kanatti kan jedhe Allaadha moo eenyu ela namni yoo jedhe kunooti harki namaa itti dabalamee barreeffameetoo harki namaa itti dabalamee barreeffameetoo jira jechuudha kunooti. Quraanni abjuu laaqamaadha jedhee tooyi kan barreesse jalqaba isaa eenyu akka ta'e quraanni erga harki namaa keessa hin jirre isin iyyuu hin beektaa jechuudha. Kanaaf quraana isa jecha ishii kanarratti harki namaa keessa hin jiruu fi kunooti jecha namaatu keessa jira kaa jechi akka dubbattetti quraanni harki namaa fi jechi namaa kan keessa hin jirre jettee jedhamaa ta'u jira jechuudha akka itti dubbatamutti garuu
akka akkasin taaneef immoo silaa quraanni kunoo akkas jedha quraanni habduu laaqamaadha kan jedhe afaan namaatu keessa jira moo iddoo kanatti hallaadhumatu dubbii kana dubbatee tooyi saba isaa barsiisee jira moo dubbiin kun dabalata namaatu keessa jira namni itti dabalame namaatu itti dabale yoo ta'e Murtee daanii koo xumuri kaa inshallah gaggabaabsi. quraanni akka amma sinnaa jettan kanatti kanaaf jecha nama naan jettan kanarratti naaf hin dhufne jechuudha kanaaf isa kanarratti yaada sirrii isaa yoo harki namaa keessa jiraata ta'e harka namaati naan jedha. Abshira akkasii dhufuutti sitti maatamti sirriitti dhaggeeffadhu malee waan hin jedhu bichaa hubadhu malee akkasii dhufuutti sitti maanu ishee. Ayyee. Amma sirra sii deeba yaa naan karaa deemu deemuun viidiyoo cufataa irra dhiifama. Ishee. Amma immoo dhaabbadheechas deebi'a. Wanni siin jechaa turres wanni siin jedhus amma sirra deebi'ee. Ammas Qur'aanni jecha Rabbii subhaanahu wa ta'aalaati. Jecha Rabbii subhaanahu wa ta'aalaati kan jechaa jirru maaliin jennaan haasaa Qur'aana keessa jiru hundayyuu kan Nabi Muhammaditti hime Allaadha karaa Jibriil alayhi salaam. Kun shakkii tokko hin qaban mallee. Jecha Allaati. Fakkeenya jecha namaati kan jedhamu otoo namoonni dhufanii waan jedhan Nabi Muhammad barreessu yookiin waan namni wayii jedhu Nabi Muhammad qofti ofii barreessanii santu jecha namaati jedhama. Garuu waan namoonni godhan waan namoonni raawwatan wanta hundayyuu kan nutti hime Allaadha. Fakkeenya tokko sii dabalame. Seenaa bara Minilik dalagame wayii. Seenaa bara Minilik dalagame tokko. Namni dhufee sitti hime. Okay? Namni dhufee sitti hime. Gaafa namni dhufee seenaa Minilik kana sitti himu kan sitti hime jecha kana jecha eenyuti jechaani? Wayii asti haasai. Irra sii deebi'ayyee. Bara seenaa bara Minilik keessatti gocha Minilik raawwate namni tokko dhufee utuu sitti hime seenaa sana. Jecha sana kan itti hime seenaa sana kan sitti hime jecha eenyuti jedha. Nama natti hime sanadha nama kan hojii Minilik sana namni natti himu nama sanatu hojii Minilik akkanadha jedheet yookaan gochinni gochaa ture akkanadha jedheen natti hima eenyutu yookaan si ta'uu danda'a yookaan awwalee yookaan immoo abdii ta'uu danda'a kan natti himu. Okkoo jechi sun fakkeenyaaf seenaa si barreeffame yookiin seenaa dhufee sitti himame sun eenyu kan sitti hime waan sana? Nama dhufee natti hime sanadha. Okkoo wanti namni dhufee sitti hime sun dubbiin sun kan namicha isa dhufee sitti himete miti? Garuu gocha sana kan raawwate eenyu? Gocha sana kan raawwate Minilik jedhee tana yaada. Akka inni sitti himetti Miniliktu raawwate garuu dubbiin amma sitti himamaa jiru kan eenyuti? Kan namicha sitti himete hime? Okay. Fakkeenyuma si fudhadha ammas haasaan Minilik dubbate yookiin gocha Minilik godhe kana otoo Rabbi dhufee sitti hime haasaan kun kan eenyuti jetta? Otoo Rabbi sitti himeeti haasaan Minilik raawwatte kana otoo Rabbi sitti himeeti kan eenyuti jettam? Osoo Rabbi natti himeemu haasaa kan eenyu kan Minilik kana moo? Gocha Minilik raawwatee fi haasaa Minilik dubbate otoo Rabbi sitti hime Waaqayyo sitti himeeti Waaqayyo sitti hime haasaan kun dubbiin sitti himame kan Waaqayyo moo? Eenyuun natti hime jette? Gooftaa Yesuustu natti hime kaa isa immoo kunoo yookaniif immoo situ natti hime kaa. Ay Waaqayyo jedhe fudhadhu Waaqayyo kan osoo hin taane Waaqayyo waan Minilik raawwate otoo dhufee sitti himeeti. Haasaan kun dubbii kana kan sitti hime dubbiin dubbatame kun kan Waaqayyo moo Minilikii jetta moo nama natti hime jetta? Isti nama naasa dhiifama fakkeenya nama kan Waaqayyo osoo hin taane fakkeenya anaaf sii fudhadhu. Lakkila beekaa kanaaf si fudhadheera amma kan Waaqayyoon fudhadhe beekaa akkasii galuu fedha. Waaqayyo fakkeenyaaf haasaan Minilikiin dhufee otoo sitti himeeti. Dubbiin kun kan Waaqayyooti jetta moo kan namaati jetta? Dubbii dubbatame sana akkanatu ta'aa ture naan jennaani akkana godhamaa ture kana naan jennaani haasaan kun kan keeti gochaa turte sun amma ani siin jedhe daani mees aggeeffatu fili niin gallootee basii deebi akkan siin jedhan gaafiin koo gocha Minilik raawwate sana osoo Waaqayyo sitti himeeti otoo Waaqayyo sitti himeeti dubbiin sitti himame kun dubbii Waaqayyooti moo dubbii namaatii siin jedhe? Kan Waaqayyooti. Galatoon. Garuu gocha sana Waaqayyotu raawwate? Lakki. Galatoon. Ila agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jecha Waaqayyooti kan jetteef dhugaa waan Waaqayyo sitti hime waan Waaqayyo irraa dhageesseef jecha Waaqayyooti jette malee gocha sana kan raawwatee fi kan dubbate garuu namoota bara Minilik jiran sanadha jechuudha. Akkuma kana Qur'aanni jecha namoonni mushrikoonni fi Yahudoonni Faarisoonni garaagaraa raawwatan sana kan nutti himu Allah waan ta'eef
jechi kun kan Allaati dubbiin kun kan Allaati jenna malee jalqaba isaatti waan kana kan dubbate Allaadha jennee miti kan nuti amannu siin jedhe jechoota mushrikoonnii fi Yahudonni jedhan amma sii gale jedhe yaada galatoom abdiin sadaqee abdii ol deebi'eedhaan abdiidhaan hayyee Ishi akkas taanaan amma jechi kun kan Allaa miti jechuudha kan inni quraanni abjuu laaqamaadha kan jedhu kun ifama guddaa isaa maalatee waan tanaaf hin galleef immoo siin gaafadheetoo muradhee baay'ee gaariidha miti kanaaf ishi barreeffamni iddoo sanatti quraanni abjuu laaqamaadha kan jedhu kun kan eenyuti jennee yaannaree kan mushrikota kan namaati moo kan hallaatireen barreeffamni sun jechi sun innu bakka sanatti himee jira akka jedhe وقالوا إن هذا إلا سحر يؤثر هين جدني وري ودوتا في كريستاتوتا قرآن كوني سحري إراكا ورابمي تكامو بقنا دي دمي توكيستي قرآن كون أبجولا كماتي جدني جدا كوبرس نتي مجرى ربي تو وانجر جدا ننجر جدا نتي ماجرى كان نتي ماجرى الله دا كان جدا مورا انتني مشركوتاتي دا ورا مشركوتاتي قرآن كوني أبجولا كماتا جدا إذا جرى جرى في ربي سبحانه وتعالى نبي محمد التهمة مالف جنان الله نبي محمد برتين جنة جرى دبي كان جرى جنان نبي محمد نكسيس تفسير أبتني قرآن كنا بجولا كمان جنين جرى أكنيتي نمشي تو كغران محمد في قرآن جفتة قرآن كن سري إرجع جدة دم بود وليد من مغيرة جرامة إرجعني ورا مشركوتا سنة برادة بود ده maal jedhaniin maaliif nabi Muhammadin bira dhaqxe nan haasaan sabareedha jechisaa dhugaadha jedhanii dubbatee no akkamitti akkas jetta ummanni kee barwaanati kana jettu kana ummanni kee jedhaniin kadhachuu deemte sisee ani birrii walitti si busaa yeroo akkamitti kadhachuu deemte naan jedhu anoo birrii qaba qabeenya qaba abbaa qabeenyaati osoo beekanii jedhan yoo ati nabi Muhammadin kijibsiisne jarri kuni kadhannaa deeme siin jedhaa jiru kanaafu kijibsiisii jedhan abalaab jennaaniin abaa jaalachuu goot jennaaniin sanboodii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbii dhugaa akka dubbatan baree jennaan namichi kun maal jedhe maalan jedhaarree jedheen ay namichi kun sirbaadha jedheenaan ay sirbitoota nan beeka sirbitoonni akka isaatti miti dubbiin sirbitoota akka inni dubbiin isaa qalbii nama seenutti namatti hin seenuu jedheen ishi immoo weellisaadha jedheen giximii nama godhudha jedheenii jedheen ay giximii nama godhu sootee namni giximii gaxxamu akkasumatti nama giximii gaxxamu sin caalan beekaadheen namni narraan fudhatu jedheen ishi immoo nama kanaan immoo ati xonqaa'eedha jedheenii jedheen akkamitiin xonqaa'ee jira haasaan xonqaa'ee immoo akka kanaa miti xonqaa'ee yoo ta'e sin beeknaa jedheen ishi maal wayyaree jedhanii dhumarratti bakka namicha kanaan maal jenna sihirii yookaan immoo maajikiidha jennaanii hin bu'e maajikiidha jennaanii maajikiitu akkasitti ofitti nama saaba jenna malee dubbiin sirbitoota akkatti ofitti nama saabu dubbiin warra qaallu akkasitti ofitti nama saabu dubbiin warra walaleessaa akkasitti nama saabu dubbiin warra muuziqaa godhu akkasitti ofitti nama saabu maajikiidha jenna maajikii jechuun xonqolaatu akkas nama godha dubbii isaa gaafa dhaggeeffatan ofitti nama saaba haa jennuuni wanni kana jedhaniif mana garaachiin laay wanni kana jedhaniif xonqolaan waan tokko laphee kee namaa ta'e xonqolaa akka gara isaatti deemtu nama godha xonqolaa warra hojjetan kana jedhanii waa yaadaniif lakkii sihiriidha haa jennuuni jedhan ammallee waa abjulaa qamaa akkuma kana qobaatti dhaqaniiti quraanni kun abjulaa qamaadha jedhanii sana rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedhanii quraanni kun abjulaa qamaadha jedhanii jedhee nabi Muhammaditti hime jedhanii jedhee itti maa jira bar malee quraanni kun abjulaa qamaadha qofan jenna utuu akka jedheeraati Allaatu dubbatee jenna garuu quraanni kun abjulaa qamaadha jedhanii jechaa jira jechuudha quraanni walii gallee akkasidha inshallah Ibro meetti fi bakka wayii seenee ba'a amma nurkaa milikee abdiin fakkaata. أيش يا أستاذ جزاكم الله خيرا الفرد ويوم بازوي أجرتي كين سنية كذا بلايان اسم هندم تنيون هو بتوك أبداني دليل على أن القرآن منزل عن الله القرآن كن رب برا موتي بفهمو كلام ربي تو الرتي كان إنك جلجول نمشي كاس يديكو فنديسني القرآن كني أبجولا كما رجال بودي كني جتش ربي تيمتي جتش نماتي جليتي نمتوري ربنا أجرت ديبسان إن تكهن مال النيل ديبسان إن تكهنت ننجرو سأصليه سكرين سينوف جرتا جدين ترجع شودا سبب إني مال جدف سبب موتي القرآن يكون موتي يد بربي تيمتي دبنا ماتي في أبجولا كما هذا سبب جدف ربنا موتي يو نيخ جبدتي سكرين سينوف جرتا جدين كان إن دبته ننجو إذن نمني قرآن كان أنا كسي يدين سسينا سكرين يوكاهو أموتو جهنم كان إني سينو رجع شودا erga ammootiyyu namni quraana kanaan ammootiyyu akkas
Sagaleen na bira moo? Ibnu